Hojii kenna tajaajila lammummaa ganna darbe Oromiyaatti hojjetameen manneen harka qalleeyyii haaromsuuf ijaaruu arjooma dhiiga biqiltuu dhaabuu deeggarsi meeshaalee barnootaa barattoota harka qalleeyyiif gumaachaman isaan ijoodha. Hooggantuun Biiroo Dhimma Dubartootaa Daa'immanii fi Dargaggoota Oromiyaa addeessa Adaa Usmaan hojii ashaaraa magariisaa irratti dubartoota qofaan duulaan biqiltuu miiliyoonni 75 dhaabamu akka fakkeenyaatti kaasan waltajjii seektaroota dubartootaa fi dargaggootaaf beekamtiin kenname irratti. Deeggarsa hanbarataa tokkoof jedhuunis barattoota harka qalleeyyii miiliyoona 1,800 gargaaruun danda'ameera jedhan deeggarsa meeshaa fi birrii miiliyoona 71,800 walitti qabameen addeessa Adaan walumatti hojii kenna tajaajila lammummaa ganna darbee kanaan jedhan. Ganna kana keessatti hojiin kenna tajaajila lammummaa dargaggootaa fi dubartoota naannoo keenyatti taasifamaa tureen dargaggoonni waliigalatti miiliyoona 8.2, dubartoonni miiliyoona 1.3, walumaagalatti miiliyoona 9.5 hirmaachisuu kan danda'ame yeroo ta'u isa kanas baasii mootummaan keenya baasu qarshii biiliyoona 2.3 hambisuun danda'amee jira. Hojii kenna tajaajila lammummaa daangaa ce'een dargaggoonni hojii manneen harka qalleeyyii ijaaruu dhiiga arjoomuu fi biqiltuu dhaabuun cinaatti odaa mallattoo uummata Oromoo ta'es naannolee dhaqanitti dhaabanii deebi'an hojiin kunis jedhan addeessa Adaan. Hojii kenna tajaajila lammummaa dargaggootaaf dubartootaan hojjetamaa ture kanas aadaa wal gargaaruu fi yeroo rakkoo wal bira dhaabbachuu dabalataanis dabalaa dhufee kan jiru yommuu ta'u dhuudhaa ganamaa sirna gadaa deebisuu keessattis dargaggoonni fi dubartoonni shoora guddaa taphachaa jiraachuu isaaniiti. Hojii kenna tajaajila lammummaa bonaanis hojii kana caalmaan hojjechuun badhaadhina eegalame milkeessinaas waadaa galan. Ministeer deetaa ministeera dhimma dubartootaa daa'immanii fi dargaggootaa aadde Hiwoot Hayiluu hojiin kenna tajaajila lammummaan Oromiyaatti hojjetame naannolee biroo fakkeenya jedhan. Oromiyaa degmo እጅግ በጣም አማራያነት ያለው ተግባር እየፈጸማችሁ እንደሆነ እናውቃለን። አከ ኦሮሚያት ሆጂ ፈከኘቴ ሆጀቻ ከጅርተን በከማደ ከሰቱ ከኒ ተጃጀለለሙማ ጻፊን ለብሰሜ አመቲን ወጀተማጅሩ ናንኖሊ ብሮፊስ ፈከኘተው ቀብ አሱማኒ ሶገንሰናኖ ያደከነ መድሲሱ ሃንገሚል ካይነሳት ራወተን ገለቴ ፈቹን በርባደ ሴክተሮታ ፊ ደርገጎታ ከስመስ ድበርቶተ ሆጂ ከነ ተጃጀለለሙማ ገነ ደርቤ ከሰት አደድሩማን ህርማተኒ ፊስ በከምቲን ከነሜራ ደርገጎሞ ኮንን ግዜ መጋላ ሶሉልታራ ዱፌ ለፈመኒ ጅረኛ ማንጉዶ ተኮፍ ኢቲ ኢጃራሜ ቶላንከኔፍ አኒ በጣፈሙፍ ካና ሂንጎኔ በጣስ kun garuu hojii caaluuf nakka kaasee jedhe beekamtiin kiyya ganduyyuu bulchaan ganda keenyaa na beekeedheetii miti kanaan godhe waaqaayireetan godhe waaqayyommooyyuu asiin nagaheera baay'een itti gammadi. Seektaroonni beekamtii argatanis hojii caaluu ittiin hojjennaa waadaa galan. Barnoota irratti jajjabeessuuf dirqama keenya baane biiroon dhimmi kun ilaallatu immoo daa'imman keenya waan jajjabeessaniif jabaadhaa jedhee akkasitti beekamtii kennuun gara fuulduraattis nuus kaanis irraa barannee cimnee akka hojjennuuf nu gargaara. Kan ittaanu kan hojjetu dargaggeessa abbootii qabeenyaati dubartoota barattoonni yeroo boqonnaa isaaniiti waan ta'eef hojii bal'aa hojjenna jennee karoorfannee irraa akkuma godina keenyatti jechuudha.